nama gaafatu hedduudha. Ani garuu gaaffii jaalalaa kana keessatti amantaan koo waan tokko ture. Innis namni jaalalaaf na gaafatu kan qarshii hin qabne yoo ta'e ani takkaa akka namaatti ilaalee hin beeku. Barattootni waliin barannu mooraa tokko keessa waliin oollu sadarkaadhuma umrii wal fakkaatu keessa jirra. Isaan waa'ee sin jaaladhee dhiisiitii haasaadhuma jaalalaa yoo natti kaasan arraba hin taane nan isaan arrabsa. Sababni isaa kaayyoon jaalala kootii xiyyeeffannoo horiirraa waan ta'eefi. Kanarraa kan ka'e isaan amala koo kana hubatanii baay'ee na jibbu. Hiriyaan koo shamarraniis ta'ee dhiiraa kan ilaalcha gaarii naaf qaban hin jiran. Ani garuu kanumayyuu homaatti hin lakkaa'u. Ija tuffiitiinan isaan ilaala. Keessumaayyuu konkolaachisaa baay'een jaalladha. Innis kan fedhii koo naaf guutu yoo ta'e jechuudha. Fedhii na keessa jirutu jaalala namummaa osoo hin taane jaalala horiiti. Hiriyoonni koo hanga tokko obsaan natti dhiyaatan tokko tokko "Ee shufeer liiftii" jechuudhaan natti qoosanii na bira darbu. Kaan isaanii immoo maqaa kooyyuu hin dhahan. Anis ija koo gaggalagalchee ilaaleen bira tara. Waaqaaf haa tolu hanga ta'e miidhagsee waan na uumeef. Ani garuu akkuma nama ofiin godhatee ana malee namni hin jirun jedha. Alaalatti tuffadhee waanan ofirraa ittisuuf hiriyoonni koo hangam akka isaan natti gubatanii jiran naaf hin galle. Isaan edaa osoo na ajjeesaniyyuu hin jibban. Ani kana hin beekne. Warri hanga ta'e natti dhiyaatan illee lakki amala kee kana sirreessi jedhanii nuffanii waan dhiisaniif amma homaayyuu natti hin dubbatan. Yeroo isaan na gorsan waan hamma koo miidhagina hin qabneef inaaffaaf natti fakkaata malee naaf yaadaniiti natti hin fakkaatu. Aarii ana irraa qaban kana haaloo na bahuuf mala adda addaa akka isaan dhahaa jiranis ani hin beeku. Bilbila koo namaaf laatanii yeroo mara yoom wal argina jedhee bilbiluudhaan kan na waliin yeroo dheeraa haasa'aa turetu jira. Hojii isaa gaafadheen hojiin koo konkolaachisaadha. Efeeseriin konkolaachisa. Konkolaataa fe'isaa jechuu kooti. Amma guttinii midhaan ta'e fe'een Bahar Daariinan jira. Bornan dhufa. Ani baay'ee si beeka. Karaan si argadhus yeroo hedduu yaaleen dhabe. Baay'ee si jaaladha. Bor qophaa'in eegi jedhi giiftii koo nagaan naaf buli jedhee bilbila isaa cufe. Anis tole nagaan naaf koottu jedheen yeroo haasa'u karaa baay'eedhaan dhugaa fakkeessee waan natti odeessaa tureef shakkiin illee na keessatti hin uumamne. Dhiifama naa godhaa malee nama qaama hanquu tuffachuu koo miti. Isaan kabajamoodha. Garuu haaloo na ba'uuf waan hiriyoonni koo naaf qopheessan baay'ee na ajaa'ibe. Waliin mari'atanii aarsaa of godhanii qarshii hanga barbaachisu walitti qabatanii uffata guutuu bitanii fi dura namichaan walii galanii shamizii fi kootii akkasumas qumxaa gabaabduu itti uffisanii kopheen hin barbaachisu waan ta'eef babbareechanii siree hoteela baay'ee bareedaa ta'e qabanii fi ol kaasanii akka nama baay'ee dadhabee jiruutti qoma kee ol qofa mul'isiitii jala galii rafi jedhanii namicha ciibsan. Egaa achuma ciisiitii bilbiliif isheenuu amma daftee dhufti jedhanii ni biraa ba'u. Bilbilli koo ni iyyite. Lakkoofsa isaa fi maqaa isaa waliin qabadheen jira waan ta'eef heloon jedheen. Heloo maakoo eessa jirtaa naan jedhe. Amma mooraadhuma keessan jira. Ati hoo eessa jirtan jedheen. Ani amma reefuun Naqamte seenaa jira. Konkolaataa dhaabeen dadhabee siree qabadheen ciise. Amma dhufuu ni dandeessaa? jedhee hoteela qabatee jiru lakkoofsa siree isaa waliin natti hime. Anis tole jedheen taaksii qabadhee deeme. Taaksii irraa bu'een lafa inni jiru gaheen bilbileef. Ciisaan jira. Baay'een dadhabe. Ol seeniitii gara lakkoofsa 10 koottu naan jedhe. Ol seenee kuticha lakkoofsa isaa ilaalaan osuman deemuu argadhee balbalicha xiqqoo rukute. Ol seeni naan jedhe. Anis olin seene. Akkam bareedduu koo jedhee hoo'isee nagaa na gaafate. Yaada kootti maaliif ol jedhee ka'ee nan dubbisu? Tarii immoo dadhabeetu ta'aa jedheen bira gad taa'ee nagaa gaafadhe. Ol jedhee si dubbisuun dadhabe. Akkam bareedduu koo. Dhiifama, mataa koo qilleensi na rukutee xiqqoo waan na dhukkubeefi rakkoo hin qabu. Akkam ati? Nagaadhaa? jedheenii dubbise. Anis bira gad ciiseen daddabalee dhungadheen. Akkamiree karaan? Naguma deebitee? jedheen isa haasofsiise. Nagaadha, dadhabbiirraan kan hafe jedha. Lafa dugdaan ciisee ammayyuu ol hin jenne. Edaa inni harka malee miila lachuu hin qabu. Qarshii ani barbaadus hin qabu. Karaa cinaa taa'ee nama gargaarsa gaafatudha. Isa dhungachaa waliin haasa'aa turee tasa uffata inni uffate jalaan yeroon ilaalu inni miila lachuu hin qabu. Yeroo kanaka baay'ee kanan rifadhe. Lafti dukkanaa'eera. Dukkanichuma keessa ba'een fiigichaan keessaa fuudhe. Maal akkan ta'e, eessa akkan jiru, haalli hundi yeroo muraasaaf natti dukkanaa'e. Anis gochaa kootti baay'een gaabbe. Osoo kan horii qabu ta'ees eenyummaa isaa osoo dura hin barin Hamma kana hunda deemuun koo hedduu na gaddisiise. Haaloo na ba'uuf ijoolleen kana godhan baay'ee na gammadan. Wal walitti himanii dabaree isaanii na aarsuutti ka'an. Ani nama maraan qaana'eera. Sababni isaa hanga dura isaan tuffachaa ture caalaa waan na tuffataniif jechuudhaan miira gaabbiin guuteen mudannoo ishee natti himte. Isinis kabajamoo dhaggeeffattoota keenya mudannoo shamarree kanaarraa waa hedduu barattu jedheen amana.